Tun kanaaf hedduu wanni kun ta'uun qabu jedheetini morme jechuudha. Nu dabalatee adeemsi kun adeemsa rakkoo keessa nu buusuuf deemu dhaabbileen mootummaa akkuma heera irratti lafa kaa'e san amantii kamirraayyuu fageenya wal qixaa qabaataniitiin akkasiin hojjechuu qaban kan jedhudha. Dhaamsi kennalleen kanuma itti fufnaa marii keenya Hamza yoona dhageesse egaa kanarratti waan dabaltu yoo qabaattiin dabalta garuu qabxii gara lammaffaatitti deemuufan jedha Hamza dhimma jijjiiramni kun egaa dhufe waggaa lama jijjiiramni hadiida isaa dhabeetini bakka gara biraa deemuu jira wanti jedhu analisiin hedduun hin jira xiinxalli akkasii ammoo warri mootummaarra jiru jecha ofii qabu waan kanaaf adeemsi amma itti jiran kuni baabura ida'amuuti yookaan baabura maddamar jedhu waa'ee baabura kanaa dubbannu Hamza baabura kanarraa namni dhiyenna kana harca'aa jira fakkaata baaburri kun akka xiinxala kan keetiitti garam deemuuf deema Hamza Burana Galatoomii Jaal Girmaa gara dhimma baabura kanaa fi imala isaatti deebina garuu qabxii reefuu sanarratti qabxii tokko kaasuun barbaada. Biyyattiin keenya kun amantoonni namni harki parsantii 80 amantii keessatti qabudha sanii oli jechuudha. Ani na gaddisiisa akkuma reefu jedhetti kaleessi fardi hedduu garaagarummaa guddaa qaba. Maalumaaf dhoqqee kaleessa san keessatti ummata kana qabatanii deemuu akka barbaadaniin na ajaa'iba. Imala dhoqqee guddaaf borxoxxee guddoo qabdu kan namni keessa deemuu hin jiru. Warra yaada ilaalcha atseewwani Haile Sillaasee fi Minilikii fi akkasumas Yohaannis faan tarkaanfachiisaa turan sanitti boona qabaniif gammachuu qaban Itoophiyaa isaan barbaadan Itoophiyaa ofii fedhan jaaruudhaaf warri hawwii qaban imala dhoqqee san keessa hardhallee nuun deemuu barbaadan. Imalli kun imala hedduu hadhooftuti. Yoo kan argitee uummanni keenya hedduu argitee hunduu amantii kana san osoo hin jedhamin. Waan amantii tokko faarsuudhaaf ol qabamu kun biyyattii kana keessatti hin ta'u. Imalli sun hin milkoofne. Biyya Itoophiyaa jedhan san keessatti Itoophiyaa jedhamtu tana keessatti imalli kun fudhatama hin qabu. Uummanni irra deddeebi'ee mirkaneessa jira. Garuu namoonni fedhii dhuunfaa ofii qaban ammallee waan kan irra deebi'anii hojiirra oolchuuf yaaluun isaanii jarri kun hammam yaadni isaanii kufaa akka ta'e hammam ammallee uummata kanaaf tuffii akka qaban manneen amantaa keessa dhaabbilee amantaa keessa akka barbaadanii harka isaanii laaqatanii uummanni isaan jalaa hayyee jedhee cal'isu hin jiru. Wayyaaneefillee uummanni hin sarmine. Dhaabbileen amantaati malee dhaabbilee mootummaati miti. Dhaabni mootummaa immoo dhaabbileen mootummaa immoo ka uummata guututi. Malee ka argitee yookaan hoogganaan dhaabdichaa yookaan ammoo bulchiinsi biyyichaa amantii ofii barbaadu akka ofii barbaadetti argitee uummata irratti fa'uudhaaf yaaluun isa balleessiti malee karaan kun is qabattee hin deemtu. Inni illee hin beeka. Uummanni illee irra deddeebi'ee jala sararee himaa jira. Kanaaf kallattiin isaan qabatanii deeman kun kallattii argitee akka tasatti yaadanii miti. Ta'e jedhanii irratti hojjetaa jiran. Itoophiyaa isaan barbaadan jaaruuf deemaa jiran. Dhiyoo kana maqaa namallee dha'uun barbaadu. Daaqoon Daani'el Kibret miidiyaa irratti dhiyaate muummichi ministeera gaafa muudama gubbatti argitee bahuu saniin durallee wal beennana waamee Itoophiyaa barbaannu san jaaruudhaaf deemuutti jirra. Ijaaramsa Itoophiyaa kana ammoo argitee qofa kiyya argitee namni tokko qabatee deemuu hin danda'u karaa kanarra na gargaarii. Naan jedhee na waammatee jedhe. Itoophiyaa ofii barbaadan san ka uummanni keenya barbaadu miti beeke. Ka ofii barbaadan san jaaruuf deemaa jiran. Itoophiyaan isaan barbaadan sun kam? Ka uummanni beeku kun immoo kam? Muummichi ministeeraa akka daaqonchi kun ibsutti
yoo maqaa Itoophiyaa jedhan imimmaan isaa qabatuu hin danda'u boo'ee imimmaan harcaafataa jedhan Itoophiyaa kan jaalal guddin Itoophiyaan kun kami kaanni akkanas jaalalaan du'aa jiruuf kana namni hunduu hubachuun barbaachisaadha an kami anaaf Itoophiyaan an jaaladhu akkana na boochifti tuni ana fakkeenya amma ka Itoophiyaan akkana boo'uuf kan gizee kuma tokko guyyaa guutuu maqaa isii waama oolan boo'ichi si hin qabu kami Itoophiyaan sun ka isaan boo'aniif kakaleessa sanii ka Haayile Sillaasee ka ummata argitee dhiibaa ture san amantiin addaan baasaa ture san ka darguun argitee diige san ka wayyaan illee deebitee argitee kallatti seeratiin seeratti kaanii seera sun itti kabajuu dadhaban kanaaf Itoophiyaa ofii barbaadan jaaruuf deemaa jira waan ta'eef karaan kun isaaniif hin milkaa'u jennaan maalinnaan milkaa'ee hin argine akka moototatti argitee ummata fixaa turan ammallee madaan sun ummata keessa jirti waan taateef kana akkanumaan bira dabar waan isaan barbaadanii deemaa jiran isaan gara baaburatti dhufna dhugaadha baabura kan argite guddoo faarsine beektanulleen waan muummichi ministeera callaa dubbatee miti ce'umsa kana milkeessina nami diyaasboora dhufe ka dallanee galeefillee ka ammallee harma keessa jiru hundi kenna ce'umsi kun milkaa'uu qaba ilmaan oromottuu taayitaa gubbaa koree gargaarree utubnee yayyamnee bakka barbaachisu dhaqqabsuudha qabna jennee hundi kenna harkatti qabna waan muummichi ministeera qofaa miti ammoo duuba baaburri argitee ida'amuu kun argitee akka barbaadameet akka yaaddameet waan hin deebneef dursee namoota hedduu harcaase warra argitee baaburri kun harcaase keessaa tokko nu baatee deemuu hin danda'u waan ta'eef irreerreege namoota akka Lammaa Magarsaa fi akkasumas namoota sabboonummaa qaban hunda harcaase imalli isaa gara mittiidha imalli isaa gara baditti gara baletti gara qiletti gara tola sabaaf hin qabnetti ilaalchota nama dhuunfaadhaan masakamee biyya argitee kaleessa Minilik ijaarsa isii itti jalqabe xumuruudhaaf fiigaa jira baaburri isaanii kun karaan kun akka milkoofne dursinee dubbataa turre karaan kun akka inni argitee birxan baane bakka barbaadamu akka hin geenne dubbataa turre ammallee immoo hayyoota argitee lakkaa dhiisaa waan kan yayyamne bakka hin geenne jedhan hunda harcaasaa jira jechuudha. Daran baleef qiletti deemaa jira malee baaburri isaanii kuni baabura argitee sabaaf sablammii hammatee miti. Baabura argitee namoota dhidhiphoo kaleessa ilaalcha doofummaa qaban ka yeroo yeroon hin jijjiiramne bakkuma kaleessa dhaabbatanii boo'an eenyummaa kiyya ka dhiibu an baachuu hin danda'u sabnillee baachuu hin danda'u sabaaf sablammillee baachuu hin barbaadu eenyulleen biyya kana keessatti Itoophiyaa kaleessa osoo hin ta'in Itoophiyaa argitee hunduma keenyaaf taatu sabaaf sablammii hundaaf taatu ijaaruuf carraaqqataa jira biyyi sabni Itoophiyaan isaan jaaruu barbaadan ka dullattii durii ka badde san waan kana ammoo argitee achi as hin qaban itti gaafatamaan muummicha ministeera biyyattiiti eenyullee irraa achi qabne deemuu hin dandeenyu waan ta'eef isattuutti abbaadha Itoophiyaa dullatti sun jaaruudhaaf karaan inni imalaa jiru kun isallee garee isallee hin baaftu harcaasaa jira biyyallee immoo hin baaftu biyya tana biyya argitee mootummaa diigoo osoo hin ta'in haga sadarkaa biyya kana diigutti dhaqqaba jechuu balaan kun maal jennaan eenyummaan sabaaf sablammiin kamu hamarri fakkeenya Itoophiyaan inni hawwu kami ትላንት ታላቅ ነበር ወደ ታላቅ እንጅሩ ታላቁማን እሲ ሀመራፍ ታላቁማን ቀብዱ ኦሮሞ ፊለ ታላቁማን እሲ ነርግቴ ዴቢሰኒፍ እንጅርቱ ዱጋዳ ብያም እንጅርቲ ሴና ሀማ ሴና ገደ እንጅራ ከን ሀዮተ ሴናፍ ዲሳ ብየ ኑተልቱ ሁንደ ከነፍ ተልቱ ሀጃራኑ ዮሱን እንተይን አካታ ኢመላ ከናቲን ባቡሪ ሀርጫሳ ዴሙፍ ቂሌት ሴኑ ኢኑመቱ ፎፈጀና አየ ገለቶ መምዛ Moonen usmee yaatis waan baabura kanaa dubbachuu fedhii akka irraa qabduun beekaa carraa sii kenna laal warra baaburri kun akkuma akka xiinxala kiyyaatti tirree namoota harcaasumaatu deeman fakkaata harcaasuun isaa waan oollee namoota hedduu achuma keessa ta'aniitiin mufaatii guddoo qabanillee hin beekna warri tokko amma kabaabura kanarraa bu'an waan dudubbatan qabu
fakkeenyallee kaafnee dubbachuu dandeenya. Maal jedhu warri baabura kana duraan koranii amma irraa bubbu'aa jiran kunneen? Ayyee galatoomaa jaallan egaa waa'ee baabura kana gaafa kaafnu ani conceptually duraaniyyuu rakkoon jira yaada jedhuun qaba. Maal jechuu barbaadetananii ce'umsa kana mootummaa kana biyya amma waggaa lama asitti deemaa jiru kan akka baaburaatti hubachuun mataan isaayyuu conceptual understanding kun mataan isaa dogoggora qaba yaada jedhuun qaba. Maaliifi mechanical approach dha kun. Mechanical approach jechuun duri state and government yookaan immoo mootummaadhaaf biyya akkaataatti hubatamaa turanii fi akkaataatti hubachiisaa turan keessaa tokko mechanical approach dha. Biyya tokko mootummaa tokko konkolaataadhaan fakkeessuu, biyya tokko konkolaataa tokko, biyya tokko mootummaa tokko baaburaan fakkeessuu waan akkasitti ture. Inni kun more bara giddugaleessaa keessa ture hanqina guddaallee qaba. Maaliif biyya tokko mootummaa tokko akka konkolaataatti akka baaburaatti ilaaluun baay'ee rakkisaadha. Although it serves some aspects of state and government garuu inni kun mataan isaa rakkina qaba yaada jedhuun qaba. No, by the way biyyaa miti akka baaburaan moodel ta'e mootummaa paartii jiru kana paartiin jiru kuni ideology akka isaan nutti himanitti ideology ida'amuu jedhamu hordofu. Ideologiin sun ammoo baaburaan fakkeeffame jechuudha. Ayyee. Isaanumarraa fudhanne by the way this baabura ida'amuu kana isaanumarraa fudhanne ofii kootiin goone jechuu kiyya. Waanuma isaan dubbatan nulleen irra mari'achaa jirra. Baabura jedhu baaburri kun baabura ida'amaati hedduu saffisaan deema akkas jedhu jechuu kiyya. Dhuguma jettee ati ani siinii jechaa jira toon ta'in akkuma kanaatti hubachuun isaayyuu muummee ministeeraa yookaan kanaatti dubbachuun isaa baabura ce'umsaati baabura ida'amuuti jedhamee dubbatamuun isaa kitaaba sana keessattis bifa kanaan barreeffamuun isaa dogoggora conceptual difficulty qaba achumarraa kaana argitee hojiin tokko kan inni rakkoo qabaatu yaadarraati miti yaadni isaa rakkoo qaba yoo ta'e hojiin isaas rakkoo hin qabaatu jechuuf jedhee tanan. Lammaffaa maa inni baaburri kuni baaburri mootummaa kun kan muummee ministeera Dr. Abiyyi oofan kuni eessaa ka'eetu eessatti dhaabbataadha. Inni kun ifaa ta'utu irra jiraata. Eessaa ka'a eessatti dhaabbata. Isa kana nama oofu duwwaatu yookaan murruma wanta kana oofu duwwaatu beekuu qaba otoo hin ta'in warri baaburicha keessa jiran beekuu qabu. Namoonni naannoo baaburichaa jiran beekuu qabu. Wanti baay'ee infraastiraakcharii wanta baay'eetu barbaachisaa jechuudha. Isa kana ammayyuu bifa meekaanikaal ta'een ibsaa jira. Sadaffaa eenyutu baabura kana keessa jiraadha. Eenyu faatu koree baabura kana. Inni kun himu gaaffii guddaadha. Nama dhuunfaatu koree murna ummata bakka buutu koree yookaan immoo qaama ummataan filatameetu baabura kana keessa seene inni kun gaaffii baay'ee beezikiidha. Kan bira gaaffii baay'ee ulfaataanii gara gaaffii keetti deebisuudhaa fi qaamota baabura kana ala jiran namoota baabura kana ala jiranii wajjin hariiroo akkamii qabaata baaburri kun inni kun mataan isaa gaaffii guddaadha. Maaliif qaamni biyya bulchu tokko vaakiyuumii keessatti hojjetu kan deeggaru jira kan mormu jira waruma deeggaran keessaa immoo reactionary jira progressive force jira status quo jiru itti fufsiisuu kan barbaadu jira fedha addaallee kan adeemsifachuu barbaadu jira yookaan immoo saboteejii illee kan hojjetu jiraachuu danda'a jechuudha. Kanaaf baabura kana keessaa namni maaliif harca'an gaaffii ani amma kaase kana deebiinsaa isa ta'uu danda'a jedhee yaada. Tokkoffaa galma waloo miinsi yookaan immoo akkaataa deemsaa waloo kan namni hundumtuu beeku kan namni hundumtuu irratti walii galu waan qabatanii ka'an miti. Baaburri kun opereeshiniin isaa akkaataan deemsa isaa nama tokkoof ifa nama baay'eef immoo ifa miti jechuudha. Malee namoonni waggaa lamaan kana qabsoo pirootestii waggoota 5 darban kana keessatti namoonni kiikii ta'an namoonni baay'ee kontribuushinii guddaa qaban akkamitti naaf hin galle deemsi kana akkamitti naaf hin galle wanti baay'een isaa naaf hin galle akkamitti jedhama kun maal agarsiisa iddootti in terms of systemic approach isaa fail godheera jechuudha. Kanaaf sababa kanaatti namni hin harca'a caalmaadhumatti yuuni harca'uu laata jedhee yaada. Akkasumas namoonni haaraan gara kanaatti seenaa jiranis jiraachuu danda'u ta'a warri isaaniif hin galle haa ta'u isaaniif galan jechuudha. Kana rakkoon natti mul'atu ani Girma. Ayyee galatoom mooneenus I think moodelichi mechanical model ta'ee akkasiin ibsamuu malu qeeqa akkasii dhiyeessite I think nulleen necessarily waan isaan jedhan spouse goone approve goone
fudhannee jechuudhaaf osoo hin taane moodeelii akkasii fayyadamaa jiru ideolojii isaaniitiif. Yes, yes. So akkasumaan akkuma isaan jedhaniin jedhuudhaaf malee technically evaluate yoo ta'e yookaan yoo gamaggamame adeemsimachuyyuu mekaanikali akkana baaburaan fakkeessuun kun sirrii miti gaafiin jedhu of course ka'uu danda'a. Garuu sun keessa hedduu hin deemnu because akkuma isaan jedhaniin haaluma isaaniitiin yaadicha laaluu barbaanne waan ta'eef so kanaan keessaa dabarraa qeeqa warri baabura kanarraa harcaa jiran jedhan keessaa tokko lama kaasuudhaaf aniin qalbeeffadhe baaburri kuni in fact gara fuulduraa osoo hin taane gara duubaa waccifatee deemaa jira. Numaatu dhaabbilee zamana atseewwanii zamana nugusootaa suni deebisee nurratti kakaasuudhaani gara fuulduraa deemu osoo barbaannu baaburichi gara duubatti nu oofaa jira. Kanaaf keessaa harcaane warri jedhullee ni jira. Egaa kana daawwattoota keenyaaf dhiifna akka irra mari'atan. Yaadii keenya garuu maali baaburri kun namni keessaa harcaa jira probably ta'uu itti fufa jennee yaadna. Achi keessa jiran kun egaa murtii isaaniiti. Nu akkuma miidiyaatitti irratti mari'achuudhaaf akkuma miidiyaatitti uummatni illee waan kana akka irratti mammari'a yaada kakaasuudhaaf akka waanuma kanaaf jenne so kana waa'ee baabura kanallee asumatti forfachiifnee osoo qabxii keenya ka dhumaatiif dabarree maal siif fakkaata Hamza korona ani yoo na ayyamtan yaada de sekendii 31 dabalu eeshi sekendii 30 ayyee baaburri kun gara duubaatti deebi'aa jira. Sirna kanaan dura kufee yookaan dadhabee restore gochaa jira yaadni jedhu kuni dhugaadha. Lammaffaa immoo waan itti dabaluu barbaadu inni softweeriin empire building Itoophiyaa kana akkaataa saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa ta'uuf hunda isaaniif ta'uuf hin tolfamne. Softweeriin kun ammayyuu softweerii empire systemiiti. Empire building softweerii jira ammumayyuu. Argitee kompiitara kana yookaan kompiitara kana gaafa keyboard isaa tuqnu hardware isaati waanuma ati keessa waanuma sii baasa jechuudha. Kanaaf inni kun garuu akka kanaa miti. Wanti baay'een isaa institution jiru, system jiru, akkaataan ijaarsaa caasaan guutummaatti jiru hamma gandaatti thinking jiru mataan isaa empire thinking qaba malee state building approach isa sirna federalism giddu galeessa godhate isa saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa giddu galeessa godhate biyya sabdaneessaa amantaadhaan gama hundumaadhaan walqixxummaa dimokiraasummaa isa of keessaa qabu miti softweeriin jiru. Rakkoo guddaan asii. Kanaaf qabsoon jiruu fi xiyyeeffannaan jiru institution yookaan dhaabbata softweerii kana sirreessu. Softweerii kana bolbillumti keenya softweeriin isaa outdated yoo ta'e it has to be updated ta'uu qaba applicationin kamiyyuu jechuudha. Kanaaf ammumayyuu constitutionii bareedaa haa qabaannu malee relatively gama adda addaatiin dhiibbanaa jiraatu malee softweeriin nuti keessa jirru biyyi kun keessa jiru outdatedidha. It has to be updated akkamitti yoom kan jedhu immoo waan dubbachuu danda'u miti jechuudha. Ayyee galatoomni obbo Mooniinus daawwattoota keenya qophiin keenya kaardhaa ka gaaddisa Rabaduurii gara fiixaan baasuu deemu jirra. Dhumarra garuu qophii Rabaduurii kana qopheessineetiin osoo waa'ee dhukkuba vaayirasii koronaa kan addunyaa raasaa jiru kana osoo xiqqoolleen dubbatiin keessaa ba'uun sirrii waan nutti hin fakkaanneef qabxii tokko jenneetiin keessaa baana. Koronaa amma haga sagantaa kana jalqabnutti Itoophiyaa keessatti namootni 114 vaayirasii kanaan akka laaqaman gabaafamee jira. Kanneen keessaa namni 3 du'ee ture 16 fayyaniiti galanii. Walumaa galatti biyyattii keessatti namootni 8,698 hanga yoonaa akka qorataman gabaasni kun ni ibsa. Addunyaa irratti immoo aga yoonaa namoonni miliyoona 2.5 ol dhukkuba kanaan faalamanii jiru. 170 ol kan ta'an du'anii jiru.
kumni 650 almost miliyoona wadhakkaa ol fayyanii akka jiran gabaasni ni mul'isa. So koronaa kanarratti qabxiilee dhaamsa uummataaf qabdan qabxiilee gaggabaaboo akka dhaammattan carraa isanii kenne asumaan keessa baana sagantaa kana Hamza. Galatoomii Girma osoo gara dhimma dhaamsa koroonatti hin darbiniin dura waan argitee ilaalcha badaa ilaalcha argitee sirna argitee mootummaa abbaa irree deebisuudhaaf carraaqamu uummata keenya irratti sirna Hayilee Sillaasee Minilik deebisuudhaaf carraaqamu koronaan agardaa addunyaa irratti argitee namni inni fixe agirgitee hagi ilaalchi kun argitee nama keenya fixe hin dhaqqabu. Ilaalchi badaa fokkataan kaarda baaburraa nama harcaasaa jiru kun nama keenya miliyoona lakkaawwamu nurraa fixe barootas darban kana keessatti manni keenyallee argitee ilaalcha badaa fokkata kan irratti argitee qabsoo hadhaa geggeessee as dhaqqabe akka laafatti arman geenne baaburri kun argitee duuba fiigaa jiraan waan argitee wal nama gaafachiisu miti garuu baaburri aga barbaade durattillee carraaqan duubattillee fiigan warra argitee ilaalcha argitee baabura kanaan ittiin masakanii deeman ofii isaaniitii irraa harcaanii argitee urgufamanii badan malee sabni biyya kana argitee kalees kamadaa gurguddaa qabu. Ka ilaalcha fokkata kadhaadhaan ummanni keenya ummanni Oromoo ummanni Kibbaa ummanni Somaalee sabaaf sablammiin keessa cunqurfaman haga koroonan nama fixeerra ilaalchi badaan kun nama keenya fixe jira jechuudha. Ilaalcha sun deebisanii argitanii ummata keenya irratti fa'uuf yaalii gochuun kun aga argitee dhibee koroonan nama keenya miidhuu caala argitee nu miidha jechuudha yaanni isaatu. Kanaaf sabni akka sabatti ummanni keenya akka ummatatti biyya ofii ijaarachuu qabu hin beeka. Itoophiyaan isaaf taate Itoophiyaa akkamii akka taate hin beeka. Namoonni dhuunfaa yaada Hayilee Sillaaseef murni tokko argitee murni argitee Itoophiyummaan isaaf ibsamtu. Fakkeenyaaf uummanni Amaaraa kun argitee Amaarummaan isaaniif Itoophiyummaan. Aan Oromummaan kiyya immoo argitee Itoophiyummaa miti. Maal jennaan Itoophiyaan isaan ibsan sun Itoophiyaa Amaaraa yookaan ammoo ilaalcha warra Amaaraadhaa irratti ijaaramte waan taateef Itoophiyaa naaf taatu. Sabaaf sablammiinneen Itoophiyaa isaaniif taate. Hagi ijaaratanitti ilaalcha kana argitee sabni keenya argitee kaleessallee ittiin callifne abbadan ammallee itti callisuudhaaf hin jiraatu ilaalcha badda kana dura dhaabbate warri argitee harca'u in harca'a warri har'a harca'aa jiran yaanni kun nuun galle saba keenyaaf hin ta'u jedhan argitanii durallee argitee isan qofaa miti karaan kun argitee nuun qofa qabatee deemee carraaqatee nuun dursinee dhaabbanne hubannee deebine warri har'a hubataa jirtanillee bagubattan warri keessa jirtanillee ilaalcha badda kan argitee qabatanii Oromoo irratti saba keenya irratti deemuuf jirtanillee dhaabbadha laala saba keessan irratti rasaasan dhukaasina ilaalcha gadhee kan uummata keenya irratti hin fayyada jenna kan koronaan addunyaa gaagaa jira wanni akka biyya keenyatti hubataa jirru ammallee argitee xiyyeeffannoon guddaan kennamee fi sodaaf argitee balaa dhibeen kun qabuun uummanni keenya ammallee argitee hubatee argitee of eeggannoo godhaan dararratti hojjechuu barbaachisa uummata keenya dhibeen kun nama fixa nama balleessa nama ajjeesa gosaan nama hin qoodu amantiin nama hin qoodu umriin nama hin qoodu kanaaf ogeeyyiin fayyaa waan nuun jette haa dhageenyu dhibeen kun qorsa hin qabu qorichi isaan argamne qorichi ogeeyyiin fayyaa waan jedhan hordofuudha kaan mootummaan labsii yeroo muddama labsee jira kun waan gaariidha garuu labsii yeroo muddama kun hammam hojiirra oola jira waan jedhu nama yaaddeessa finfinnee keessatti wanni taa'amaa jiru kun argaa jirra jechuun hundi keenya. Kanaaf mootummaan daran xiyyeeffannoo itti kennee waan kan irratti hojjechuudha qaba akkasumas argitee harka qalleeyyii naannoo keenya jiran haa gargaarru mana taa'aa yoo jedhamillee argitee namni keenya beelaadha rakkataadha wal biraa dhaabbannu dhaamsi keenya inni guddaan kana of eeggannoo barbaachisu haa taasisnu horaa bulaa deebana. Horii bulee Hamzaatilleen dhaamsa koronaa irratti kadhuma. Dhimma koronaa kanaa wajji wal qabatee egaa dhaamsi ani qabu hawwii kooti hawwii profeshinii illee hin qabnu. Hawwiin koo inni tokkoffaa rakkoo guddaa uuma biyya kana irratti sodaa jedhu qabaa rakkoo guddaa uumuu isaa hubatee namni hundumtuu konshees ta'ee otoo of eeggannaa barbaachisu otoo fudhatee baay'ee gaariidha mootummaa eeguu caalaa ogeessota fayyaa eeguu caalaa iyyuu namni dhuunfaa isaatti otoo of eegee hubannoo isaa otoo qabaatee otoo baay'ee siiressii ta'ee natti mul'ata wanti kana jedhuu fi biyyoonni waa'ee koronaa kanaa gadi buusan ilaalan gatii guddaa kaffalan waan ta'eedhaaf namoota qaqqaalii itti qaban waan ta'eedhaaf jechuudha tokko lammaffaan ani karaa mootummaa wanti jiru ammayyuu quubsaa ta'e natti hin mul'atu maaliif akka ta'e hin beeku
humna dinagdee humna gama fayyaatiin qabnu dhabuu dandeenya garuu the minimum requirement wanti mootummaan gochuun irra jiraatu labsii muddamaa kana wajjin wal qabatee walgayiiwwan ammallee walgayiiwwan adda addaa deemaa akka jiranidha wanti nani quba qabu hordoffiin jiru ammallee baay'ee muraasaa gabaan baadiyaa keessaa sochiin magaalaa Finfinnees magaalota kan biraallee baay'ee gadi bu'aatee akka jirudha kan nuti beeknu otoo wanti kun dhimma siyaasaatti ta'e maaltu akka ta'u beekna mootummaan tarkaanfii akkamii akka fudhatu beekna gama siyaasaatiin koronaan garuu waan siyaasaa olii rakkoo siyaasaa oliitu biyya kanatti uummata kanatti dhufaa jira jechuudha kanaaf wanti karaa mootummaa ta'aa jiru quubsaa miti daran irratti xiyyeeffachuu qaba yaada jedhu qaba sadaffaa labsii muddamaa kana keessa wajjin wal qabatee ammas xiyyeeffannoon jiru dhimma koronaa ittisuu fi dhimma koronaa dhaabsisuu ta'uu irratti ta'uu qaba malee dhimma kan biraaf ooluun qabu yaada jedhuun qaba. Hunda caalaa garuu sababa koronaatti maallaqni walitti qabamu deeggarsi walitti qabamu iftoomina bifa qabuu fi amantummaa bifa qabuun bifa lubbuu oolchuu danda'uun bifa fayyaa namaa deebisuu danda'uun hojiitti hiikamuu qaba yaada jedhuun qaba maaliif jiila baay'ee qabna. Bolaawwan lammiiwwan keenya Somaaliidhaa buqqaanii wajjin wal qabatee birriin walitti qabame eessa akka ga'e hin gabaafamne waan beeknus hin qabnu inni kaan mindasaa kenne hundumti keenya waan akkasii gochaa turre amma immoo kan kanaa olii koronaan dhufee ammas waan akkasiitu jira jechuudha kanaaf inni kun tokkoffaa shakkii uumaa lammaffaa immoo iftoomina hin qabu taanaan gareemti ta'e tokko dhimma kana keessa gugatee fedha dhuunfaasaa fayyadamuu danda'a yaada jedhuun qaba. Waaqni yookaan rabbii akka nuti humna hin qabne beekee immoo koronaa kanarraa nu haa ittisu ergaa jedhuun dabarsuu barbaada. Hayyee hedduu galatoomii moonenus daawwattoota keenya qophii gaaddisa rabadoorii har'aa keenya keessatti dhimmoota bilbilee lama kaafneetiin ilaalle hariiroo biyyaa fi amantii jidduu jiru yookaan the relation between state and religion yookaan hariiroo lamaan jidduu jiru maal fakkaata seenaa keessatti illee waan tutture qabxiilee tokko kaafnee ilaallee jirra qabatamaan ammoo biyya keenya keessatti haalli jiru maal fakkaata waan jedhullee kaafneetiin yaada itti kennine qabxiinni lammaffaan waa'ee baabura ida'amuu jedhamu kana waa'ee baabura kanaallee kaafnee hanga tokko mari'annee hubannoo akka argattan kanarraa abdiin qaba koronaallee kaafnetii ummata keenyaaf waan dhaammachuu mallu dhaamne jirra hedduu galatoomaa waan nu daawwattaniif marii kanarratti kan hirmaattan Hamzaa fi Moonanis hedduu galatoomadha gareen keenya teeknikaa Yoel Bal'inaa fi Muhammad Ebbisoonis isinis hedduu galatoomadha qophiilee OMN hafan daawwadhaadha hora bula nagaatti